Ashama kabajamtoota Dabii daawwattoota keenya oduu guyyaarraaf qabannee isin dhiyaanneera. Akkuma beekamu mariin araaraa adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa bildiginaa PPG'tti gaggeeffamaa jira. Akkuma beekamu mariin araaraa mootummaa adda bilisummaa Oromootii fi bildiginaa gaggeeffamaa jiru Taanzaaniyaatti kan gaggeeffamaa jirudha. Akkuma beekamu yeroo ammaan tanaa kanatti ajajoonni adda bilisummaa Oromoodhaa Jaalmarroo fi itti aanaan isaatis kan fi hoggantoonni olaanaan waraanaa kan achitti Taanzaaniyaa kan jiran ta'uusaa beekamaadha. Haaluma kana wal qabatee wanni isaa adda addaa kan jiru marii kan araaraa kana karaa nagaatiin xumuruudhaaf waliigaltee karaa Itoophiyaatti karaa nagaatiin malteessuuf itti gaafatamaa biyyaalessa Itoophiyaatti kan achitti argamu ta'ee akkuma beekamu guyyaarraan tanaa Abiyyi Ahmedilleen qaamaan dhaqee achitti argamee jira jaama. Haaluma kanaan akkuma beekamu adda bilisummaa Oromootii fi uummanni Oromoodhaa waliigaltee karaa nagaatiin yoo gaggeessan uummata Oromootiif illee tasgabbii fi wallaggaa fi naannoo garaagaraatti kan uummataa jiruuf illee waan gaariidha. Haa ta'u immoo yeroo ammaan tana sooshaal miidiyaa gubbatti deddeemaa jiruuf Abiyyiin Ahmad waraanni Oromiyaadhaa waboon kun haala malee waan itti jabaatee jiruuf waraana kana tasgabbeessee waraana biraa eegaluuf. Kunis waraanni inni eegaluuf deemu akkuma beekamu naannoo Amaaraatti illee waraanni lolli kan deemaa jirudha. Ta'ee lolli Abiyyi Ahmad yeroo ammaatti banuuf deemu waraana obbo Bilisummaa Oromootiin araara buusee itti aansuudhaan karaa gartee lafa daangaa karaa markaba karaa biyyatti hin galfatan kan argachuudhaaf Isaayyaasiif lola banuuf qophiitti kawan jira jedhamee shakkamaa jira. Akkasii akkuma beekamu yeroo ammaan tanaa kanatti mariin adda bilisummaa Oromootii fi uummata Oromootitti Oromoo ajjeesuu fi Oromoo fixuun kun yeroo hunda boo'icha ta'uun kun waan itti nu gatisee jiruuf namnutu bakka jiru nagaa fi gammachuudhaan bakka jirtanitti du'aa godhaa fi Oromoo wal ajjeesuu qabdu. Yeroo ammaan tanaatti kan biyya bulchaa jirulleen Oromoo jaamaa waan jiruuf Oromoo fi Oromoo wal ajjeesuu qabdu. Oromoo fi Oromoon tokko taanee waliin diina qolannee waan barbaachisu gaafiilee Oromoon barbaachisus gaafiilee adda bilisummaa Oromoon barbaaduu fi gaafii Oromoon barbaadus tokko waan ta'eef yeroo ammaan tanaa kanatti taajollee gurguddoo adda bilisummaa Oromoo qabsooftee ganamaan gammaatti jirtus hunda kana biyya ammattaan galmaanni gayyee mul'atu yoo ta'e mariin araaraa kun waan gammachuu waan murtaa'u fakkaata. Kanaaf kaayyoo guddaan uummata adda bilisummaa Oromoodhaa kaayyoo ifaa fi gidii qabaa. Kaayyoon isaanii keessaa hangi tokko Oromoon lafa irratti abbaa biyyaa taatee abbaa biyyummaa Oromooti. Abbaa biyyummaa Oromoo kun yeroo jedhamu biyya keetti akka beetetti mirga daangaa keetti qabachiistuu fi mirga qabeenya keetti irratti abbaa ta'uuti. Oromoon hanga ammaatti biyya fi irratti qabeenya irratti abbaa taatee waan jirreef kan dalagatuu fi kan wanta godhus nama biraa waan ta'eef qotee bulaan keenya kan oomisha gargaraa oomishus deemee biyya keetti kabajaatti Harargee irraa keenyaaf Finfinnee Oromoo keessee gurgurachuu hin danda'u. Kanaaf gaafii guddaan gaafii abbaa biyyummaati. Qabeenya keetti irratti abbaa kee taatee iddoo barbaadetti geessitee qabeetti ittiin godhachuudha. Kanaaf gaafiileen gurguddaan hedduu jira. Gaafiilee kanarrattis yoo waltaan taatee gammachuun dhuftee akka gaafa adda bilisummaa Oromoodhaa gaafa Eertiraa irraa galaniitti gaafa lama wajjin gammaan galchaniitti Finfinneera walgeenya alaabaa Oromoo kana mirmirsuuf yeroo dhiyoo fakkaata. Kanaaf ilmaan Oromoo kan biyya garagaraaf iddoo garagaraa jettan hundinuu hanga barbaachisetti adda bilisummaa Oromoo warra qeeqxanillee Oromoo waan ta'eef yaada gaariidhaan akka kamanni kun karaa nagaatiif gammachuun xumuramu du'aayiif godhaa ibsin jechuu barbannaa. Alattaan suudhaan karaa oduu garagara kan addunyaa kan qabannetti hin dabarsa. Israa'elii fi Hamaas erga eegalee har'i guyyaa 35ffaa yoo ta'u waraanni kun gama lamaanuu lubbuu lammiilee hedduu galaafateera. Ministeerri fayyaa Gaazaa akka beeksisetti hanga har'aatti namootni 1178 yoo du'an 27,000 ol kataan ammoo miidhaan qaamaarra ga'eera. Kanneen du'an keessaa 4,500 ijoollee yoo ta'an 3,000 ammoo dubartoota jedhe ministeerri fayyaa hiikaa fi tasa.
Humni waraana Israa'el akka beeksisetti loltoonni biyyattii Gaazaa bakka lamatti kutuun kaaba Gaazaa irratti xiyyeeffachuun humna lafoo fi qilleensarraan haleellaa gaggeessaa jiru. Odeeffannoowwan haaraa waraana kanaa wal qabatan keessaa namoonni jan argan BBCtti akka himanitti loltoonni Israa'el hospitaalotaan dhuura Gaazaa keessatti argaman kanneen akka Al-Shifaa, Al-Quds fi hospitaala Indooneeziyaa fa'aatti dhiyaataniiru. Humni waraana Israa'el gama isaan loltoonni biyyattii hospitaala guddicha Gaazaatti argamu Al-Shifaatti dhiyaachuu beeksise. Gaazaa keessatti hospitaalli guddaa ta'e kun jala isaatti Hamaas ulaa lafa jalaa tolfatee achi keessa buufata jechuun Israa'el ibsaa turte. Gaggeessaa duraanii tika waraana Israa'el kan ta'an Amos Yadliin wiirtuun ajaja Hamaas hospitaalota Gaazaa jalatti argama jechuun BBCtti himan. Hamaas garuu himannaa Israa'el kana soba jechuun UN dhufee akka ilaaluuf waamicha godhee ture. Namoonni jan argan akka jedhanitti loltoonni Israa'el hospitaala Arraantiisii jedhamu biratti sagalee guddiftuu fayyadamuun namoonni dhukkubsattoota fi ogeeyyii fayyaa hin taane hospitaalicha gadhiisanii akka ba'aniif akka hiikkachiisaa turan. Ministeerri fayyaa Gaazaa hospitaalonni 3 taankiiwwan Israa'el marfamanii jiraachuu ifa godhe. Gama biraan ammoo Hamaas haleellaa rokkeetti hedduu gaggeesseen magaalaa Tel Aviv keessatti dubartoonni 2 miidhamuutu gabaafame. Haleellaa Hamaas ji'a tokko dura Israa'el irratti gaggeesse ilaalchisee gaazexeessitoonni miidiyaalee garaagaraa Gaazaa keessa turan Hamaas Israa'el haleeluuf akka ture odeeffannoo dursaa qabu jechuun Israa'el komatte. Ministeerri kominikeeshinii Israa'el akka jedhetti gaazexeessitoonni 4 miidiyaalee CNN, Associated Press, Reuters fi New York Times fi Gaazaa keessa ta'anii hojjetan Hamaas Israa'el haleeluuf akka jiru dursanii odeeffannoo akka qabanii fi odeeffannoo sana dhoksuu isaaniif komate. Miidiyaaleen kun garuu himannaa ragaa hin qabne jechuun gaazexeessitoonni isaanii waa'ee haleellaa Hamaas dursanii odeeffannoo qabaachuu akka tan. Gama biroon ammoo dhaabbanni biyyoota gamtoomanii UN Gaazaa keessatti erga waraanni kun eegalee hojjettoonni jalaa ajjeefaman 99 ga'uu beeksise. UNitti daayirektara eejensii baqattoota Filisxeem kan ta'an Juliet Tuumaa haalli Gaazaa keessa jiru yeroo gara yerootti hammaachaa deemuu fi sababa waraana kanaan hojjettoonni dhaabbatichaa 99 du'uu BBCtti himani. Ministeerri muummee Israa'el Benaamin Netanaahun ammoo waraanni kun erga dhumee booda biyyi isaanii sulula Gaazaa to'achuufis ta'ee bulchuuf karoora hin qabdu jedhan. Netanaahun turtii miidiyaa Fox News wajjin taasisaniin Israa'el Gaazaa to'achuuf fedhii akka hin qabneef ibsuun garuu bulchiinsi siviilii Gaazaa keessatti akka barbaachisu kaasan. Waraanni Israa'el fi Hamaas erga xumuree booda Israa'el akkuma jette Hamaas inni yoo ni dhabamsiifti ta'e Gaazaa ofiif to'atti moo eenyutu bulchu? Gaazexeessitoonni Itoophiyaa hedduu hojiif gara biyya alaa deemanii achumaan hafuun isaanii gabaasamaa jira. Ji'a kana qofa gaazexeessitootni miidiyaalee mootummaaf hojjetan 4 biyya alaatti hafuun isaanii dhaga'ameera. Ofii sababni gaazexeessitootni hedduu Itoophiyaa ba'anii achumaan hafaniif maali ka jedhu irratti waldaa ogeeyyii sabaa himaalee Itoophiyaatti pirezidantii kataan obbo Xibabuu Ballaxa BBC'n dubbiseera. ያው የጋዜጠኝነት ሙያ ላይ በየጊዜው የሚነሱ ilaalchiwwan yeroo gara yerootti ogummaa gaazexeessummaa irratti ka'an damee miidiyaa irrattis jijjiiramni baay'ee mul'atu jiraachuu dhabuun walitti dhahamee gama kanaan kufaatiin akka jiraatu gochuu danda'a. Sababa kanaan gaazexeessitoonni biyyaa ba'uu danda'u. Jireenya gaarii fi hojii gaarii barbaachafis ba'uu danda'u. Haala amma jiruun miidiyaaleen rakkoo odeeffannoo argachuutu isaan mudata. Odeeffannoo kan kennu hin jiru. Gaazexeessaa taatee kutaalee Itoophiyaa garaagaraa deemtee akka garaa keetti gabaasuuf yookaan hojjechuuf rakkoolee hedduutu jira. Isaan kun yeroo keessa damee ogummaa kana hin dadhabsiisan amantii jedhuun qabu. Inumaayyuu kana caalaa gaazexeessitoonni akka nu jalaa hin deemneef ogummicha irratti marii guddaatu nu barbaachisa. ሙያው ላይ ሰፊ ውይይት ያስፈልጋል። Itoophiyaa keessatti gaazexeessitoonni bilisummaan hojii isaanii hojjechuuf akka rakkatanii fi haga hidhamuutti mootummaan dhiibbaa akka irraan ga'u dhaabbanni mirga gaazexeessitootaaf falmu CPJ'n gabaasa garaagaraa baasaa ture. Haa ta'u malee gaazexeessitoonni yeroo ammaa Itoophiyaadhaa baqataa jiran hedduun isaanii miidiyaalee mootummaa keessa kan hojjetanii fi qondaaltota mootummaa aangoo olaanaa qaban wajjin biyyoota garaagaraa deemuun kanneen gabaasan fa'aadha. Kun maal agarsiisaa jennee obbo Xibabuu gaafanneerra. በመንግስት በኩል ድጋፍ የሚደረግላቸው ሚዲያ ውስጥ gaazexeessitoonni miidiyaalee mootummaan deeggarsi godhamuuf keessa hojjetan biyyaa ba'uu isaanii ilaalchisee achuma keessa rakkoon jira jedhee yaada. Ani yeroo hedduu kan irratti xiyyeeffadhu kanneen miseensa waldaa ogeeyyii sabaa himaalee Itoophiyaa ta'anii fi miseensota waldaa keenyaa kanneen manadhaa jiran irratti. Ijoolleen dhamaan kun yeroo hidhaman gaazexeessitoonni ni dadhabu, ni sodaatu, yaaddota isaan keessatti uumama. Itoophiyaa keessatti gaazexeessummaan ogummaa jireenya kee ittiin jijjiirtu miti. Gaazexeessitoonni kanfaltii gahaan argatan. Industiriin miidiyaa maxxansaas waan kufeef gama sanaanis hojjetaa jiran. Dabalataan ammoo haalli